الحمد لله رب العالمين، أحمده حق حمده، لا أحصي ثناء عليه، هو كما أثنى على نفسه، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، بلغ البلاغ المبين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، استمتعتم إلى طرف من نبأ ولادة النبي صلى الله عليه وسلم وهجرته التي كانت في شهر المحرم، في شهر ربيع الأول. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, dhageettan, quba qabdan, beeytan, jiini dhaloota nabiyyii keennaa, jiini isaan ammallee hijiraa keessa bayan, ji'a Rabiica Awwal, ji'a bayaa seenu kana, waggaa 13ffaa ergama isaaniitirraa jechuu beeytan. ومن الأحداث المهمة في هذا الشهر أيضا سيرة وفاته صلى الله عليه وسلم. أما اللي ji'uma san keessa wanni gugurdaan jajjabni argame seenaa du'a nabii keennaati, addunyaarraa deemuu isaanii. لأن وفاته ليست كوفاة سائر الناس. Nabiyyiin keenna addunyaarraa du'uun du'a akka kiyyaa keeti miti, du'a akka nabiyyoota biraatillee miti. إذ بموته انقطعت النبوات. Du'a nabii keennaatiin nabiyyummaan samaa'ii citte. Oduun ganamaa fi galgala Rabbi waxyii godhullee deemsa isaan deemaniin du'e. وقد نبه النبي صلى الله عليه وسلم إلى عظم هذه المصيبة التي حلت بالمسلمين. Nabiyyiin keenna musiibaa du'a isaanii wayta himan akkana je'an: يا أيها الناس، أيما أحد من الناس أو من المؤمنين، ilmaan Aadam abbama fedhe haa ta'u ka isatti qubatte, ilma Aadam mu'mintootallee tahee musiiba wahii ka isatti galte، فليعتذ بمصيبته عن المصيبة التي تصيبه بغيره. Haa xiqqeeffatu, haa laaffifatu je'an, musiibaa guyyaa keessa isatti dhufte san, musiibaa anaan itti buute san haa diqqeeffatu je'an. فإن أحدا من أمتي، namni tokkollee ummata kiyyarraa، لن يصاب بمصيبة بعدي أشد عليه من مصيبتي. Ka tuqamun taane musiiban sitti buutu homaan jiranii je'an. Musiibaa tiyya xaaltun qabdu. Nabiyyiin keenna gaafa san duniyarraa du'uun musiibaa tiyyallee, teetillee, ta warra booda keenna dhufuutillee, osoo ija teennan argine, osoo rasuularraa qur'aana dhageenne, osoo hadiisa isaanii argine, silaa fedhii keenna kulli san Rabbi nuun feene musiibaa nu maraatii maarree, musiiban guyyaa keessa argamte kulliinuyyu musiibaa du'a rasuulaatii gadi. وفي اليوم 29 من شهر صفر، guyyaa gaafa 19ffaa ji'a amma keessa jirru, ji'a safaraa kana، سنة 11 من الهجرة، rasuulli Madiinaa galanii gaafa waggaa 11ffaa, guyyaan kuni guyyaa wiixataati, rasuulli janaazaa wahii dhaqan, qabrii Madiinaa Baqiica Algarqadiin. فلما رجع وهو في الطريق أخذه صداع في رأسه. Yoo janaazaa gala deemu karatti bowwoo wahii mataa qabatte. واتقدت الحرارة، oo'i matatti bu'e. حتى إنهم يجدون صورتها فوق العصابة التي يعصب بها رأسه. Haga oo'a mataa isaanii namni mataa qabate amaamarraan oo'i sun itti dhagahamu takka rasuulatti oo'i mataan itti bu'e. فثقل برسول الله صلى الله عليه وسلم المرض. Achirraa qabee dhibeen ittuma hiqa, ittuma hiqa. فجعل يسأل أزواجه، dubartii ufii gaafata: أين أنا غدا؟ أين أنا غدا؟ An bor eessa? Taraan kiyya eessa? Taraan kiyya eessa? jedha. Guyyaa Aacishaa barbaada, mana Aacishaatitti eegasii dubartoonni isaanii hayyamanii mana sanitti du'uu deema. ويوم الأربعاء قبل أيام من الوفاة، guyyaa gaafa harbaadhaa hagan du'in dura، اتقدت حرارة العلة في بدنه. Ho'i jismii muluu wal gahe. Fashtadda bihil wajac, dhibeen itti hammaate, in gaggabellee. Faqaala sallallahu alayhi wasallama subbuu alayya sab'a qirabin min sab'i aabaarin shattaa. Qarbata torbaa bishaan natti naqaamee je'an ka bi'rii torba gara garaatirraa waraabbame. Hattaa akhruja ila nnaasi fa a'hida ilayhim, mee namatti waa dhaamadhaa, bishaan qarbata torbaa ka bi'rii torbarraa waraabbame natti naqaahii je'an. Gabatee wahii keessa kaayanii, gabateen ka Hafsaati, bishaan itti naqanii gabbayanii waa dhaamatan. Wa qabla yawmin min alwafaati yawma al-ahad, guyyaa gaafa bor du'aa as sanbata gidir sanbata, a'taqa an-nabiyyu ghilmaanah, gabroota isaanii ka mana jiru bilisoomsan. Watasaddaqa bisab'i danaaniira kaanat indah, birrii warqii torba manaa qaba in sadaqate. Wawahaba lilmuslimiina aslihatah, meeshaa isaanii ka lolaa islaamaa kennan. Wafi lleylati istacaarat Aa'ishatu zayta lilmisbaahi min jaaratihaa, yoo halkan gayu waan edana uumamaan beekamu jettee Aa'ishaan zeytii bobeeffattu ollaa isii Ansaartittirraa ergifatte je'a. Waxafiqa alwajacu yashtaddu wayaziid, dhibeen ima jabaata in dabala. Waqad dhahara aatharu thummi alladhii akalahu bikhaybar, summiin gaafa namtittiin Khaybarii waggaa torbaffaa Rasuula nyaachifte arra itti dhagayamuu jalqabe. Yaquulu li'aa'isha, yaa Aa'ishatu innii ajidu alama axxa'aami alladhii akaltuhu bikhaybar, an ar'a natti dhagayamaa jira nyaanni gaafa hoolaa re'ee namtittiin na nyaachifte summii waggaa torbaffaa Khaybar irratti amma natti dhagayamaa jira. Fahaadhaa awaanu inqixaa'i abhurii min dhaalika sum, ar'a kunoo na cite hiddi jiruu kiyyaa sababa summii sanii je'an. Wabada'a al-ihtidaar, sakraan dhufe. Fa'asnadathu Aa'ishatu ilayhaa, Aa'ishaan ufitti irkifte. Faja'ala yudkhilu yadayhi fil maa'i famasaha bihaa wajhah, harka bishaan keessa kaayee fuulan haxaayate. Yaquul, laa ilaaha illallaahu inna lilmawti sakaraat. Ee duuti machii qabdi, ee duuti cinqaa qabdi. Thumma nasaba yadah, harka ol dhaabe. Faja'ala yaquul, akkana jedhe: fi rafiiqil a'laa, fi rafiiqil a'laa, yaa Rabbi waa hillan kiyya ka garraati waliin na gahi je'ani. Thumma qubida wa maalat, harki yoo duraa isaan ol dhaaban nafseen keessaa baanan lafa bu'e yaa. وفي رواية اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى، يكررها ثلاثا، ولحق بالرفيق الأعلى، فإنا لله وإنا إليه راجعون. يقول ابن رجب رحمه الله: ولما توفي النبي صلى الله عليه وسلم اضطرب المسلمون. Nabiin keenya duniyaa deemnan islaamni in hollateen jarjare je'a. Faminhum man tahashaa fakhoolix, namni gariin dhama'ee waan himaa uf wallaale. Waminhum man aqada falam yutqi alqiyaam, gariin gaduma taa'ee ol dhaabiyyu dadhabe. Waminhum man actaqala lisaanah, gariin arraba ufii hudhee inuun dubbanne. Waminhum man ankara mawtahu bilkulliyya, gariin isaanii ammoo rasuullin duuneyyun kijibdanii jedhe kijibsiise. وبموت النبي صلى الله عليه وسلم، نبين كن دؤون وحي سماء الراجت، فتنان إسلامت قبوه، أجرا خير أدام بوه، خير إرأتون أجرا جلقبه. يقول أنس رضي الله عنه: لما كان اليوم الذي دخل فيه النبي صلى الله عليه وسلم المدينة أضاء منها كل شيء، gaafa rasuulli madiinaa galan waan mara ife. فلما كان اليوم الذي مات فيه أظلم منها كل شيء، gaafa rasuulli duniyaarraa deeman madiinan mara dukkanaaye. وما نفضنا عن النبي صلى الله عليه وسلم الأيدي حتى أنكرنا قلوبنا، wayta rasuula biyyee itti rarree halkan dhadhawanne wayta san uf wallaalle jedha. Maanima keennaa qalbima teennaa jibbine, maa jiraanne, maa rasuula duubatti hafne, uf jibbine jedha. عباد الله، هذه أحداث ثلاثة عظام تذكرنا بحبيبنا. Obboleeyyan kiyya. Wanni sadiin amma dubbanne kuni Rasuula keenna nu yaadachiifti. Jaalala isaanii, hawwii isaanii, sunnaa isaanii jala deemuu qalbii teenna yaadachiifna. Isiin qalbii teenna rifachiifna. Isiin sunnaa isaaniiti irratti karaa isaanii irratti jabaanna. Laa naghluu fiihi wa laa nuxriih, Rasuula likkii itti hin tarru, faarsinee bakka hin dabarsinu. Akka nasaaran Iisaa ilma Maryamiin ilma Rabbii, Rabbi jetteen hin jennu. Karaa isaanii hordofna, sunnaa isaanii jala deemna, bid'aa hin dalaynu diinaa isaanii keessatti. Ibaadallah, alaa salluu wa sallimu ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة عليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم اجزي نبيك عنا خير ما جازيت نبيا عن أمته ورسولا عن منهجه ورسالته. اللهم احشرنا في زمرته ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله، آمين. اللهم ألهمنا رشدنا وقنا شر أنفسنا وارزقنا الاستمساك بسنة نبيك يا رب العالمين. اللهم جنبنا الفواحش والبدع ما ظهر منها وما بطن يا إله الأولين والآخرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.